Tahee alhamdulillaahi jedhaa faaruusaa dabalee eenyu akkan nuuf taha yoo isa taate malee. Baga har'a geenye hundumaa darbinee baga ija nagaan dhufnee wal argine. Allahu Akbar. Assalaamu alaikum salaamtaan eegala nageenyi akkamii jirtu yaa obbola waa xiqqoo dubbadha waa'ee barsiisota ulamaa'iin baana dhaaltuu ambiyoota. Allahu Akbar. Hin dubbadhu taanaan maaliifan baradhe nan dubbadha malee dubbii tottolfadhe. Oolmaa jaraa ibsuu humni koo hin geessu dubbattee xumuruu arrabnuu hin dandeessu garuu nan dubbadha xiqqoo waa muraasa jechoota qindeessee sagaleen hasaasaa. Oolmaan keessan dachaadha lakkaa'ee hin fixu gatii nuu baastaniif wanni tokkoon gitu. Beekumsa nuu laatuuf baddaaf laga joortan galaa yoomuu dhumne beekumsa nu soortan. Galaana beekumsaa kuusaa madda ilmii kan nuuf adda baastan halaalaaf haraami. Ifaa dachee kanaati isin yaa ulamaa dhaaltuu ambiyootaa oolmaan keessan kumaa. Dadhaba jireenyaa hundumaa danda'uun diinii kanaaf dallaa gaachana nuuf ta'uun beelaaf dheebuuf rakkoon beekumsaaf miidhamtan tawhiida nuuf tiksuuf nuuf jecha hidhamtan. Rakkoo xiqqaaf guddaa hundumaa dandeessanii diin rabbii tiksetanii tawhiida nuu geessanii. Nama homaan beekne qartanii baasuudhaan, nama abdiin kufe qabdanii kaasuudhaan nu taasistan nama namaan qixxee wallaalaa barsiisuu fi umrii kan kee fixxe. Ulamaa'ii jechuun ifaa dachee guutuu qabeenyi gurguddaan bakka kee hin buutu. Osoo isin hin jirre eenyuun nu barsiisa karaa gaariifamaa eenyuun nu qabsiisa. Osoo isin hin jirre yaa ulamaa'ii koo maalummaa amantaa silaan beeknu hiikoo. Eenyutu dinniinee nu dhorka badirraa eenyutu nu tirsee nu fida gadirraa. Osoo isin hin jirre wallaalli nu moo'ee nu sakaalee silaa namarraa nu foo'e. Ulamaa'iin ala addunyaan zeeroodha gootaaf hayyuun qabdu hundumtuu deeroodha. Dacheen kun dukkana kan sobaan faalame jiraachuu keessaniin dhugaadhaan faayame. Osoo addan baasiin waan gaarii fi hamaa xiqqaaf guddaan namaa qiletti wal yaama. Silaawaa gabbaraa harka isaatiin tolchee isintu san irraa diniinee nu oolche. Ambiyaa rabbi irraa fudhattan hadaraa dinkana nuun ga'uuf dhandhamtan dararaa kunoo har'aan geessan nu soortanii dhangaa tolli ulamaa'ii yoomuun qabu daangaa. Allahu Akbar. Kan lubbuun hin jirreef rahmata kadhachuun isaan lubbuun jiran deddeemnee gaafachuun diinii irraa baruun haa qabannu daandii diiniin keenya kun beekumsa barbaaddi. Wanta baruu qabnu waa hundumaa barree diinii jabaa kana haa barru jabaannee alkalaamu maa qalla wadalla alal maraamii hayyoonni kaleessaa akkasumaan jedhanii dhiifama naaf godha xumureera ani. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir.